دحر إسراء دقائق جمريو نكتكتاتلنا نعدم كون سجنتا بي بي سي أفان روموت نوالينترا Yoya Malayo Yada Gifato Radio BBC Afan Romonu Yada Bakru Gifato Jirtan Chufati Segantan Ken Amjal Kab Godin Boranati Bonja Jabatin Namoni Hal Hamake Jirachu Himan Marri Uriya Gamar Minda Kamine Midale Namo Warbela Haningan Yodika Tenama Bumtipila Maga Utu Gargar Barbada Tanastale Mo Udumana Notine Oren IMF Dinagde Opiatil Mamud Abun Ibaka Mikab Want in the double good done in Jiru, Kana MFC, Kenya, want to charm American Buddha, Baropan Guru, Adem, Sanakani, Undensa. Bioni Africa, Kutani Torbu, Wanch Adunyatin Altan, Kamfa, Sagantakeza, and Besifna, Kana for the double atanual in Tura, and Asligal Gallo. Lagi fatoten odu tenjel kabani director nolana abat faya dunya Dr. Tedros Adhanom kabitopia bakloli gigi fama jruti na moli million turbtani gargars nyata ta tamam barbadujen meshale faya da balated yesi gargars na moma wandan kamefi na mot handa kaboni rakisa ta odu bat Dr. Chihunin motu manga misatin dan kalende gargars na moma de surati mudatefi gare shoror kese tinjedu TPLF kup kabajed Dr. Tedros akanje chunips I want to talk about the escalating crisis in northern Ethiopia. Why rakko khabe Ethiopia thamma chajru dubachum barbada? Akalam Ethiopia tigray ke saru fetokot rakkon kun akkanamad umfatokot namida. Haragaru ka director general dabata fayya dunya tay dubachanjira. Walit buinsa jiya kula tokkom bod rakko namoma khabe Ethiopia guya guyan daranamma chajra. Namoni milona torbatan tigray Amarafi Afar keessa jiran gargaarsa nyaataa fi kanneen biroo atattamaan barbaadu. Tilmaaman ummata miliyoona ji'a kan qabdu Tigraay yeroo ammaa kana waggaa tokkotti siquuf karra cufame keessa jirti. Gargaarsa namoomaa bakka barbaadametti hanga barbaadamen qaqqabaan jiru. Tajaajilawwan bu'uuraa kanneen akka ibsaa baankii telekoominikeeshinii dabalatee akkuma addaan citannitti jiru. Walitti bu'iinsi kun gara naannolee Amaaraa fi Affaarittis babal'achuun isaammoo carraaqii gargaarsa namoomaa dhiyeessuu caala walxaxaa taasise. Tigraay keessatti uummata miliyoona ji'a ta'u keessa persentiin 90 ta'u gargaarsa nyaataa barbaada. Akka xiinxalaa dhaabbata biyyoota gamtoomanitti uummanni 1,400 ta'u amma haala beelaa hamaa fakkaatu keessatti argamu. Hanqinni boba'aa koominikeeshiniin akkuma addaan citeetti turuun immoo gargaarsi barbaachisu sirriin agama akka ta'e baruudhaaf rakkisaa taasiseera. Garuu hanqinni nyaataa hamaan argaa jirru beela jalqaba bara 2011 Soomaaliyaa keessatti argine waliin wal fakkaata. Erga ji'a waxabajji darbeeti Tigraay qaqqabuu kan dandeenye karaa naannoo ollaa ta'e Affaar qofaan ture. Walitti bu'insichi caasaa kunuunsa fayyaa Tigraay mancaaseera. Adoolessa darbirraa kaasee qorichis gara naannichaa seenuun hin eeyyamamu. Sababa hanqina boba'aa fi dhiyeessii birootiif Tigraay keessatti dhaabbileen fayyaa muraasa qofaatu hojjechaa jira. Namoonni dhibee fayyaa qaban sababa hanqina nyaataa fi qorichaatiin du'aa jiru. Daa'imman 1,200 ta'an talaallii barbaachisaa maluuf hin arganne. Namoonni nyaata gahaa hin argatan yoo ta'e dhukkuba ajjeesuu danda'uuf saaxilamu. Kun waan yeroo ammaa Tigraay keessatti argaa jirrudha. Dhaabbanni fayyaa addunyaa fi michoonni isaa naannolee miidhaman kanneen dhorkaa tokko malee seenuu akka danda'u gaafata. To the affected regions. Dhaabbanni maallaqa addunyaa guddin dinagdee Itoophiyaa tilmaamuu akka hin dandeen beeksisuun isaa dhiibbaa uumaatu dinagdee Itoophiyaa irraatiin uumuu jedhan ogeeyyiin. Haa ta'u malee sababa waraan biyya keessa deemaa jiruu fi dinagdeen Itoophiyaa laaftee haala mar jiraachuu ogeessi dinagdee Dr. Ayyala Galaan BBC'tti. Wanti IMF kun akkaataan isaanii dinagdee Itoophiyaatti xiinxalan tilmaaman durumaa na dhibee ture. IMF yeroo dura ekstiriimii tokko jiruyyuu waan mootummaan yeroo sana jedhe hunda akkuma jirutti fudhataniiti. Kan mootummaan jedhayyuu bira dabarsaniiti Itoophiyaan dinagdeen ishee akka malee guddataa jira. WDG'tidha, African Success Story'dha, Afrikaa keessaa kan akkatti guddatu hin jiru. Sana dhibbee rukutaa turan yeroo dura. Suni egaa. Dhuguma Itoophiyaan akkasitti guddachaa turteeti miti kan akkas gochaa turan. Yeroo sana jiyoopolitiksiinsaa mootummaa yeroo sana jiru baay'isanii hin deeggaruyyuu. Amma immoo oppoziititti shiftii godhanii taruma isaatu waan kana sirumayyuu xaba kana nan dhiisaa waan jedhanitti galanii jechuudha. Kuni ammami jiyoopolitiksiin hojjaa isaanii akka hirbu akka raasu waan akkuma institushinii tokkootti akkuma dhaabbata tokkoottu kiredibiliitii qaban baay'isee gadi buusa jechaadha.
karaa tokkoon akka inni jiru jechaa kootii miti ani kan hin jedhu dura waan ta'a jiru jaan beekuufu eega dura gootanii ammallee akkasuma anum takka nama dinagdee baratee tokkootti dinagdee Itoophiyaa bara dhuftu kana qabe amma waggaa shanan jaa dhufu kana gar kamitti deemaa jedhiiti tilmaami yoo ta'u naan jette waan hin danda'u miti. Dinagdee ni guddataa hin xiqqaata jedhanii tilmaamuu gara fuulduraatti herrega kana hojjechuu jechuun maarjinii waan jedhan tokkotu jira. Maarjin of confidence. Amma waan hin jedhu kanarratti of habdadhee otoo hin ceeqamiin waan kana jechuu danda'a jela muree waan jedhu tokko tokko laalta. Arbi ammam guddicha jedhanii gaafachuudha. Arbi baay'ee guddicha. Dinagdeen Itoophiyaa baay'ee rakkina guddaa keessa jira. Kana hundumtu waan amanuudha. Waraana keessa jirtu biyyattii. Namni dargaggeessi kan qotisarra oolu, kan gabaa dhaabbatee nagadu, kan gurguree bitee buusee galii argatu yookaan waraana dhaqeera yookaan waraanni ijaa jiruufu nagaduun bakki inni itti hojjetu suni kanaan yookaan karaa deemutti waan ta'eera. Wanti baay'ee nama dhibu tokko kan Itoophiyaa biitti suni mootummaadha dursee amanee biitti kun waraana keessa jirti. Dinagdeen gadi bu'aa jira. War economy policy jedhu maqaa dhumsaatu. Inni afemmoo isa waraana dhaqe sana bakka bu'ee bakka isaa caalaa oomishuudhaaf hojjechuu qaba jedhaniti istiraatejii adda addaa baasu. Waraana keessatoo jiru dinagdeen attamitti siruma isaa caccabee akka mancaane badiisa akka tirqisanii poolisii baafatu jecha. Isa kan keenya osoo waraanni jiruuti lakki homtuun jiru waani wayii fa'ame albuuda wayii fa'aa biyya alaatti arginee kan duri caala galiin galaa jira jedhaniti of moksus biyyas moksu rakkina. Tasumas akka waan hin jirre rakkina sana gadawwaadha. Kuni namoonni gargaaru beektaa. Rakkina dhoksanii dhoksuun hiika hin taatu. Falti barbaadamuu qaba. Kana emmisi wanti inni dabalu guddaan hin jiru. Dinagdee Itoophiyaa keessatti wanti ta'aa jiru waan dinagdicha waan jireenya namaa gara fuulduraatti deemsisuu ta'aan turre innuma nageenyaa tootuun waraanni hin jirre. Yoo tilmaamni IMF baa hojjetan illee gara dhugaatti dhiyaate isuma biyya alaatii galu sana amma ikoonoomii kana warraa akseedhaani. Kanaafuu ani dhugaatitti muudhaaf dinagdeen Itoophiyaa rakkinni isaa amma na jedhee ibsuudhaaf jecha ittiin ibsu hin qabu. Baay'ee guddaadha. Dhaggeeffattoota namoota gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabanii dhaabbanni fayyaa addunyaa ka'umsa COVID-19 barachuu fi garee haaraa ijaara. Vaayirasichi magaalaa Wuhaan jedhamtu China keessatti eegee argamee waggaa tokkoof walakka garuu ka'umsi vaayirasichaa ammallee hin baramne. Mootummaan Ameerikaa rakkoo namooma kaabaa Itoophiyaa dhalate wayyeessuu fi deeggarsa miiliyoon 26 arjoomuu beeksise. Waraan waggaa deemkan ilaalchisee mootummaan Ameerikaa waraanicha dhaabbatuu fi mariin akka eegalamuu irra deebiin gaafachaa jira. Keenya keessatti namichi daa'imman 10 ol ajjeesuu fi himatee manhidhaa poolisii Nairobii keessa miliq. Masteen waan jalaa ka daa'imman dhiiraa yoo xiqqaatee 14 ajjeesuu himate guyyaa roobii imaan murtiitti dhiyaachuuf ture. Boon yookiin onge cimaa horsiisee bultoota godin booran harka qabduun horiin hedduun dhume namoota 200,000 olii deeggarsi nyaata barbaachisu bulchaan godin booranaa BBC'tti hima. Bulchaanii Abba Jaarso Boruu ganni dabree akka fedhanii roobuu dhabuu fi agayyitii kan roobin hafuun haal bonaa godinichaa tammeessu hima. Saayilleen guddoo beela'ee bisaan hin qabu marri hin qabu horiin kaduu fakkaatan illeen hin jira akkanuma namni kabeela qabullee hin jira. Barcufaayyuu bonii hun akka dhumna miidhaa? Wanti mootummaan laf kaa'ee uummata hanboo kan irraan bisuu fi maan ta'u qabnaa jedhanii wanti akkasiin jirtu. Sila rakkoo kaleellee dubbatan har'allee namni dubbachuu malee rakkoon kalee har'allee hawwu malee. Haa taatutti ammoo erga jijjiirama mootummaan haaraan kun hundaa'ee imaan mataa haaraa tarsiimoo haaraa bocatee hawaasa horsiise bulaa bifa fayyadu danda'uun jireenyaaf jiruu isaa shiif ta'uu danda'u irratti hojjetama jira. Guyyuun tokko wanni dhufti har'uma eeyyamamtee har'uma boorattee har'uma fireesii irraan argatanii ammoo akka karoora badhaadhinaa kan keessa ba'etti waan guddoo yaadamaa jira. Ammoo ammaaf wanni tolfamuu mal hojjetamuu mal bal'aaniin jirti. Mataa kennuun lakkoofsa horii diqqeessuun yoo bokkaan diqqaatee jiraate illee marraamanii tuulatanii of qopheessuun akka hawaasii boon dandamachuu danda'u akka gammoojummaan hir'achuu danda'u muka dhaabanii bokkaan muka guddeema wanni loongi teermiti akkan akka roorfamiin jira haasaa tuti ammaa immoo beeltiin jirti duuti horiin jirti horiin kaasaniin jira.
tuwaan arkanu qabaate ammoo wanna kunitti yaadamuu malee hedduu jira. Hojjechuu malla kan hojjatiin kan itti yaadamaa jira. War beelaa hojii kan gargaaruu fi karoorri jira. Wanni deeggarsaa haati midhaanii aanam ga'uu baata malee wanni dhiqoo dhaqqabuun jirriin jirti. Boottiin bishaanii haa wateer tiraakiin haga 12 geessu naannoo nu ergitiin jirti. Ammoo marri horii agammaar min dhaqqabne midhaanleen ammoo warri beelaa kan hin ga'an yoo xiqqaate nama 200 ga'utu gargaarsa barbaada. Tanaaf tallee ammoo mootummaa oliitti. Mootummaa naannootti iyyinee horeen nama torba qaama dhimmi kun ilaalu ijaaranii gadarguu jiranii karaa gubbaa jiranii yoo akeed buriiftaanii tasiiniin ba'anii kanaa fi ag dandeenyu muniseennan hawaasa keenya mobaalaayiz goone waan deeggaramuu qabu karoora itti ba'amnee socho'aa jira. Haal hama jirkanaanii namoonni baay'ee miidhaman jaarulee fi ijoollee ta'uu himan ogeessi sirnyaat fayyaa godin booranaa aap galgaluu boru haalumatti gees jiru akkanaan ibsa. Biyyiti haali isiin jirtu baay'ee haddessaadha. Midhaan nyaata waan hin jirree fi haali hanqina nyaataas tireendiin isa ol ka'aa deemu jira. Jaarolee fi ijoollee xixiqqoollee gidduutti haali jiru jabaata deemu jira. Namni amma keessumaa jaarolee faan namni nyaachuu hin dandeen kan silaana wayii dhugeetiin sarvaayi faana waan hin jirreef yeroo kanatti. Baay'ee yaala ulfaataa ta'ee jira. Namni lubbuu fadhaaf jira bona kanaan. Agammaatti sababa bonaatiin du'ee jedhaniitiin beennu hin jiru. Haa ta'uuti malee immoo namni garantii nyaata giddu galeessaaf cimaatti yaali namni itti dhufa jiru hin jira. Kanaaf haalummaan namni sakatta'iinsi jabaateetti fuudhabuu farraati namni nam jalaatti hin hafaa jenneetiin yaaddoon akkasiis qaqqabni hin jira. Waancaa addunyaa bara 2006 irratti katabatan Angoolaaf Togoo dabalatee biyyootii 17 morkii waancaa addunyaa bara 2022 al ta'an Kibxaas dabree Morokkoof Senegool biyyoota jalqabaa waancaa addunyaaf dabruu fi taphuu fisanii marsaa xumura ga'an ta'an. Biyyoota Afrikaa tapha kuffisanii darbuu marsaa xumuraa gahan 10 bitootessa keessa dirree walii isaanii irratti 2-2 dabareen erga taphatanii booda qabxii walii galaan 5 kuffisanii 5 darbu. Morokkoo fi biyyi Saadiyoo Maanee Senegaal taphni ramaddii garee osoo isaan hafu marsaa xumuraaf darbuu mirkaneeffatan. Biyyi Mohaammed Saalaa Masriin morkattuu ishee Liibiyaa qabxii 4 caaluun dursaa jirti. Masriin taphoota Angoolaa fi Gaaboon waliin ishee hafan 2 qabxii 3 yoo argatte walitti aansuun yeroo 2ffaaf waancaa addunyaaf darbuuf haala mijeeffatti. Haa ta'u malee Masriin taphoota lamaanuu injifachuu haftee Liibiyaan ammoo lamaanuu yoo injifatte Masriin kuftee Liibiyaan tapha kuffisanii darbuu xumuraaf gahuu malti. Tuuniziyaan ramaddii ishii garee ba'aa keessaa Ikuwaatooriyaal Giinii qabxii 3 caaluun hireen tapha kuffisanii darbuuf gahuu qabdu bal'aadha. Garee A keessatti karama damtee biyyi taphataa sarara duraa Manchester City Riyaad Mahareeziin durfamtuu fi waancaa Afrikaa isa dhumaa injifatte Aljeeriyaan Burkina Faasoo garaagarummaa goolii qofaan caalti. Biyyoonni lamaan wal duraa duuba Jibuutii fi Niijeer waliin erga taphataniin booda tapha waliin taphataniin hireen isaanii adda baha. Garee daa keessatti Ivory Coast qabxii 1 Cameroon dursiti. Biyyoonni lameen Ivory Coast tapha Mozambik waliin qabdu Cameroon ammoo tapha Malawi waliin qabdu yoo injifatan taphni itti aansuun waliin taphatan hiree isaanii ka murteessu ta'a. Garee gaa keessatti Afrikaan kibbaa qabxii 1 qofaan Gaanaa dursiti. Naayijeeriyaan garee caa keessatti qabxii 2 Cape Verde dursiti. Taphni itti aanu biyyoonni lamaan waliin taphatan eenyu akka marsaa itti aanuutti darbu murteessa. Maaliif Uugaandaan garee E keessaa osoo hin mo'amin jiru ta'us maaliin qabxii 2 Uugaandaa dursiti? Maaliin Ruwaandaa Uugaandaan ammoo Keenyaa waliin tapha qaban booda biyyoonni lamaan waliin taphatanii eenyu akka darbu adda baha. Garee E keessatti biyyoonni 3 darbuuf morkachaa jiru. Tanzaaniyaaf Beeniin qabxii 7 qixxee qabu. Tanzaaniyaan baay'ina gooliin caalti. DR Koongoon ammoo qabxii 5 qabdi. Boota ittaaniniin Tanzaaniyaan DR Koongoo Beeniin ammoo Madagaaskaar waliin taphatu. Zaambiyaa Rippaabilika giddu galeessaa Afrikaaf biyya taphataa Arseenaal Piyeer Emerik Obameyang Gaaboon akkasumas Madagaaskaar carraa tapha kuffisanii darbuu marsaadhumaaf darbuu ni qabaatu. Garuu hireen isaanii harka isaanii keessa hin jiru. Qabxii biyyoota kaaniitu murteessa. Koongoo, Jabuutii, Itiyoophiyaa, Giinii, Giinii-Bisaawu, Laayibeeriyaa, Keenyaa, Malaawii, Mooritaaniyaa, Mozambiik, Namiibiyaa, Niijaar, Ruwaandaa, Suudaanii fi Zimbaabuween biyyoota kan keessatti argaman. Dhaggeeffattootaan sagantaa irraa ganuma nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaasii galgala kanaa buqqeen bari tolee fi dhaha cabsaa hiikan isamaanii koomenti keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Biraanuu Gammachuu gama teeknikaatiin Oskaar Bunga keessaniif dhiyeessan Aslii Galgalooti. Ag Borisaatti akkana. Nagawa qahee bulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaan dhambulaa.